Jireenya kophaatirraa jaarrachuudhaaf himatii kunoo dabruuf deemtanii galanni kan Rabbiiti. Jireenya bareechuudhaaf bu'uura bar jaalalti jaalala teeysan tiisaa mee jidduu teeysanitti. Hawaliisi fides rabbumaa gammachuun teessanii sarrumaa gammadeen namayyuu wal yaamaa ruza shariyaa musliimaa jaalalli keessanis ni cimaa toltullee mee waliifis dhaamaa tiifamtan bar jiru haraamaa taatanii fakkeenya almaanamaa. Fiira faaliin tokko osoo nafne waliin dhufnee kofallee taphanne isin wajjin gammachuu qooddanne guyyaa irraa hundinuu gammanne. Hedduu gammanne Namuu gammachuu. Hin danda'u ibsuu waliin horaanuuf bulaa wajji isin haa tursiisu ilmaan hafiiza horuu Rabbi isin haa badhaasu itti gala keeysaniis firdawsii haa taasisu. Daangaa Rabbiitillee mee cimsa abbaa murtii godhu bar'iisa jireenya keessanis karoorsa diina islaamaatiinis ibsa ilmaanis diinirra guddisa du'aa'ii godhachuu baay'isa. Yaa Rabbi qoome wali furgisi misirrolee lamaanuu milkisi walta'insaan isaan jiraachisi aadawirraa isaanillee tisi. ጉዳዮች ጽህፈት ቤት ገልጿል። አቶ አህመድ بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. إذن فاتوا جرو جللا إذن هادوا واسدا في بلا إذن فابنوا تن خير أولا إذن فابنوا ترزق بالبلا إذن الراحة كبو ربي ميل بلا إذن هابداسو رزقي جللا wajjin jiraadhaa jiruu jaalalaa wajjin dubbadhaa dubbiilee tolaa dogoggora walii wal sirreeffadhaa walii as gorfadhaa walii fudhadhaa wal gaaronfadhaa wal booharfadhaa wajjinuu turaa wajjiniin horaa jiruu moohadhaa riskii duniyaas bashiin harkadhaa khayriin hojjedhaa diinii duniyaan gubbaa harkadhaa isiniin haa je'u isiniin haa je'u isiniin haa je'u isiniin haa je'u. Aruuza gaarii hiree ganamaa walit dhuftanii taatanii lama sadii afuriin ol dabalamaa diinii dinagdeen namaaf isaan guutaa lamaa. Hiree bareedduu hiree ganamaa ijoollee biqiltuu daraartu ammaa bifaan bareeddan diiniin faayamtan irraa gammadan malaayikaa namaa. Biiftuu bareedduu tan baatu ammaa ijoollee ilillii daraartu ammaa waliif uumamtan waliin imaltan irraa gammadan cufti ilmaan namaa. Sunnaa rasuulaa hojiin mul'iftan nisfii imaanaas kunoo guuttattan eeybaaf jaalalaas nurraa harkattan firaa fi aalii gurra nu gootan rizqii babal'oo isiniif haa banu isiniif haa banu isiniif haa banu. Rahmataaf rizqii burqaa jaalalaa waliin nu dhufaa laa nu gala. Isiniif rooba jiirkaan jaalala isin lamaaniitu baroo walii ammalaa. Ijoollee lamaan daaddaa bishaan qacalee babbareedduu lamaan bissii bisile ilmaan boorrisee diiniin biqile isin lamaaniitu baroo walii ammalee. Ijoollee lamaan gaarii rabbiin jaallate ganamaan bareechee diiniif uummate ijoollummaa isaaniirraa diiniin guddate ijoollee ganamaanuu eebaan guddate walitti dhufuu isaanii rabbii jaallate. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. Akka rabbiin fedhuun walitti dhuftan aruusa keeysaniis diiniin godhattan jette jettee namaa birraa lakkiftan daangaa rabbii guddaa birraa eeggattan haadha jalqabaa diiniin hidhattan biqiltuu duraa diiniin dhaabbattan nu gammachiiftanii isiniif haa ta'u, isiniif haa ta'u, isiniif haa ta'u. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. أتمنى لك العيش السعيد مع زوجك الحبيب في ظل الرغيد وأمر مديد بالشكر والتحميد. ألف مبروك للعروسين الحلوين، ألف مبروك. نوقد الشموع وننثر الزهور وتدق الدفوف احتفالا بزفافك. مبروك عزيزي ألف مبروك، عزيزتي ألف مبروك. Warra rabbiin tolchee waliif uummatee warra waa hundaan seera guuttate eebba qabdanii wal jaallattanii ulaa khayrii hundaa isiniif haa ta'u, isiniif haa banu, isiniif haa banu. Warra rabbiin tolchee waliif uummatee warra waa hundaan seera guuttate eebba qabdanii wal jaallattanii ulaa khayrii hundaa isiniif haa banu, isiniif haa banu, isiniif haa banu. عروسا زانها الرحمن بالأخلاق تزيينا ووجهها جل من سواه إبداعا وتحسينا ودلالا يترك المشتاق مأسورا ومبتونا. وانشروا أغلى الروائح والبخور وانثروا ماء الزهر والعطور وافرشوا في دربها أحلى الزهور. أقبلت من ثوبكم بدر البدور قولوا للعروسين ألف مبروك. مبروك من قلبي يحبك ويغليك بأحلى ليالي العمر والكل هنا. ألف مبروك للعروسين الحلوين، ألف مبروك. ألف مبروك تحلق فوق هامات العروس والعبارات تلمق بوقود من ورود. كل قلب صار يخفق بدعاء في السجود. رب بارك ووفق واجعل الآتي سعودي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nama gartee sagantaan har'aa isa dabartee irran deebinuuf insha Allahu ta'ala sagantaa bareedduu tanaa wal afeeruu gartee qabdan ture wal afeertan. Baarakallahu fikum. Warri afeertan, warri kaanilleen gartee booda ammoo ka dhufee isinii dubbate ani fiitiyyaa keessan jiru an dabarseeti jira. Gama kiyyaan nama gartee barbaachisaa ta'e hundaa'u afeerradhaa isinin jeetiin jira. Insha Allahu ta'ala arraan tanaa dhukkee irraa kaasna jechuu hundumaa'u. Bultiin fuudhaa fi heeruma akkuma gartee mata duree kanarratti agartanitti fuudhaa fi heeruma itti mata dureen irraa. Bultiin gartee waan gartee shari'aa islaamaa keessatti rabbi biratti akkaan jaalatamaati. Waan tapha tapha ta'uu miti jechuu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa aayaata qur'aanaa hedduu keessatti waa'ee bultiidhaa dubbatee subhaanahu wa ta'aalaa rabbiin jalla wa alaa maal ja'a? Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الله تبارك ربي سبحانه وتعالى: يا جبروت ربي، عباد الله، إن من نعم الله عز وجل على عباده، قناني ربي سبحانه وتعالى gabroottan isaa irratti qananii irraa qananiin guddoon qananii fuudhaa fi heerumaa tana. أن خلق لهم من أنفسهم jaa rabbiin isaaniif uume gartee lubbuu isaaniirraa aadamirraa wayita aadam jannata keessatti humnaa'ee takkaa'uu dabbaramee jetanii miti ha aadam gartee buhaartuu fedhe dabbarame takkaa'u humnaa'ee rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa haawwaan haadha teenya haawa gartee akka cinaacha isarraa rabbiin uumee fi litaskuna ilayha akka gartee namni gartee humnaa'e dabbarame gartee waan itti bohaaru fedhu akka itti bohaaruuf aadam alayhi salaam rabbiin keenya jalla wa alaa ni'imaa isaarraa aadamiif onyu uume haawa uume jechuu. إخوة الإيمان والإسلام، ربي سبحانه وتعالى كانني ربي تبارك هو تعالى fuudhaa fi heerumni qananiidha. Haraam badii dhukattee dalaydu badii gartee namarraa dhukattee intala takka qaxarattee nama ifirraa laalaa gamanaa fi gamana ifirraa laalaa itti haasottee yoo badii itti dalaydellee itti dalaydee daftee fixattee kaatee fiiddu san rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa san dida. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa asba'a halaaliin karaa khayritiin karaan an fedhuun karaa sunnaa rasuulaatiin sallallahu alaihi wasallam wal fuudhaa akka gartee wajji buhaartan waliin gammaddan jaalalti teessan dabalamtu gartee ka naman dhukanne ka gartee namni na dhufe moo namni isii wajjin harka jennee kararratti illee hin sodaanne rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa karaa nu godhe karaa barakaa karaa khayriidhaa karaa booda sheenaan hin jirre rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qananii inni nurratti oolerraa gabricha isaa nuti gartee dhiiraa fi dubartiin akka walitti qananiinu karaa gartee halaaliin akka gartee qalbiin teenya haraamirraa ziqettee qalbiin teenya gartee haraamirraa if qabnee teenyuuf rabbiin ammallee akkasumatti jidduu teenyatti jaalala godhe wal jaalalaa fi rahmata nu jidduu kaaya rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Wallaahi wabillaahi jaalalti shuka jaalalti gartee janajjanaan takkaa'uu xabbasaan feesbuuka irratti deemaa jirtu ta amma boodallee deemtu ta gartee wasaappiin deemtu ta iimoodhaan deemtu ta karaa adda addaatiin gartee dhiira fi dhalaan halkan walirra bulan haraami beeki wallaahi hin jirtu. Jaalalti dhugaadha eega gartee rabbi subhaanahu wa ta'aalaa maal jee eega wal qaadhimatanii wal fuudhanii nikaa wal godhatan booda rabbiin qalbii isaanii keessatti jaalala darba subhaanahu wa ta'aalaa. Jaalalti dhugaa akka shari'aa islaamaatti eega wal fuudhan booda malee ta gartee wal fuudhuu duratti gartee jaalala ja'anii ansii maraadhe ansii maal ta'e ansii maraadhe ja an gartee bas yaada isiidhaa korreentiin qabadhaa ja qabadhu gaa korreentii san yoo feete ifaa shiboo elektirikaa kanan qabadhaa jee haa qabatu isiin maalirra kaatere isiin illeen an mucaa kana yoon agarre nyaanni naan nyaadhamu ja hin nyaatin haa dhiistu haraami rabbi subhaanahu wa ta'aalaa eega gartee obboleeyyan islaamaa atilleen qaadhimattee atilleen fuudhuudhaaf karoorfattee intala islaamaa intala gartee gaarii takka qaadhimattee laallattee sii taate eegas booda nikaan godhama nikaan takka sii godhamnaan gammachuu rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa namni wayita gartee jiruu kophummarraa. Wayta gartee haraamirraa, zinaarraa, haraam laalurraa, ija isaa gartee ija isaa faffacaasurraa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nama isa godhu yeroo nikaan godhamu san jechuu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qaala ta'aalaa maal ja Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa? A'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim. ومن آياته جا ربي سبحانه وتعالى. Sheekha tokkoon isinii fide beera abbadha. Achuman naafa. Baarakallahu fiikum. Otuu turtee dhuftee erguu hara kana kuttee. Arra gaa'onoo bakka dubbiin oowwituudha. Hin deemina. Saahiba kiyyaan naa dhufe beeyta amma gaa sirritti fiina beeyta. Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Obboleeyyan kiyya gaa amma deebi'aa mee karaa mawdu'a keenyatti as deebi'aa, sheeni badee dhufe. Insha Allahu ta'ala arraan tana gartee sagantaan ahammiyatu ziwaaj tajettu gartee barbaachisummaa fuudhaa fi heerumaati tana jechuudha wanni irra laallu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gaa wanni irra jirru insha Allahu ta'ala mee sheeni bultii gartee keessa jiranii. Maasha Allah, amma ilmaan lamallee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kannee fi barakaa isaanii haa godhu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ومن آياته أن خلق لكم يا ربي سبحانه وتعالى من أنفسكم أزواجا يا ربي خير سبحانه وتعالى. مئة دوبا آيات خنا أتيجا أستاذ خينيا شيخ خينيا ربي قرتي لبو تنيرا أن يتفيد إسنيف أمي ويتجاو هاوا يتفيد مو جارتو مغرتي أما أنت نتلين كم نتانا اللي رتاتي أكمل رغرتمي وأي فودا خنا الرا. بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جدمان cabsaa seenne insha Allahu ta'ala, yoo Rabbiin fedhee waan Rabbi irraa nu laaffisee ni dubbanna. Duuba akkuma obboleessi kiyya jeetti ayinni gartee ammaan inni qareetun ayata ilma namaa kana hundaafuu gartee qaranii isaa tokkoffaa ka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ilma namaa kana islaama ta'e kiristaana ta'e nama hundarra qaranii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wayita lakkaa'atu isinirraa Rabbiin jaartii isiniif uumuudhaa jee. Nabiyyi Aadamirraa hawa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala cinaachuma isaarraa uume. Laakiin Rabbiin subhaanahu wa ta'ala achumarraa gartee wal dhalaa achumarraa gad dhufan. Akkuma gartee isaaniif isa qaama isaaf qaamatti nuufillee qaama. Maaliif jennaan dubartiin haadha, dubartiin obboleetti, dubartiin habo, dubartiin adaada. Deebitee akkasii wajjin haadha manaati, akkasii wajjin haadha ilmaaniiti. Waa hunda keessatti jireenya namaatiif akka malee gartee ilmi namaa tokkolleenu sheekha keenyaatu gaafa nu qaraasisu waan jiru. Mee nama fuudhee didee shokoraa ta'e yoo taate malee nama fuudhee shokoraa ta'e mee tokko fidaa jira. Shokoraa jechuun afaan biyya kanaatti nama gartee dikeerra deemu. Nama fuudhee gartee dikeerra deemu tokkolleen arginee jee nama didee dikeerra deemu yoo taate malee. Duuba obboleen keenya hedduu jira. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala laaffiseef waa hedduu takka. Qabeenyallee kanuma qabu. Isiillee qabeenya ka qabdu. Laakiin ammoo kanarra gartee karaa fireendummaa ka filatan. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jaartiin qananiidhaa jee inuun gartee sanbira kutee mucjizaadhaa jee. Akka gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nuti hundinuu mucjizaa isaa tan arginu. Akka qananii isaa tan arginu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala itti nu yaamu jira. Kar tokkoon yaamina. Yaamina Rabbii kana awwaachuu qabnaa jechuu insha Allahu ta'ala. Insha Allah kaa sheyni keenya jazaa isaa Rabbi haa deebi'uu fi Rabbiin subhaanahu wa ta'ala aayanni ammallee hin dhumanne azwaajan je'ee litaskuna ilayhaa waja'ala baynakum mawaddatan wa rahma. Ammaan tana faashinni gartee addunyaa islaamaa balleesse. Aalama islaamaa kana rakkoon guddoon amma jirtu jaalala osoo wal hin fuudhin namni alatti wal jaalatu. Rabbiin ammoo subhaanahu wa ta'ala aayata kana keessatti waja'ala baynakum mawaddatan wa rahmaa ka je'e kun namni gartee akka biratti fahamaa jiraachuun ni mala. Waja'ala baynakum mawaddatan wa rahmaan jaalala fuudha dura moo eega gartee fuudhe booda mee sheekh? Duraan dursee Rabbi subhaanahu wa ta'ala inumaa tana duraa waan jee litaskunu akkasi jee miti. Litaskuna ilayha. Litaskuna ilayha. Duraan dursee namni jaartii hin fuudhin sabaatan argatu. Laazima yoo inni gartee firendii dhibbaa harkatellee yoo hanga fedhe firendii qabaachaa oole sabaatan qabu. Guyyaa tokko gartee namni aalimaa akkasuma ammaas warra siyaasaallee keessa jiran aalim ilmiillee qaba. Akkasuma nama beekumsa duniyaallee qabu pirezidaantummaaf dorgome. Wayita pirezidaantummaaf dorgome waan jedhanii warri gaazexeessaa warri gaazexeessitoota interview godhan isaa fi pirezidaantiillee wal cinaa dhaabanii waan jedhaniin ati ikoonoomii biyyaa kuffisuu deemtaa jedhaniin. Maaliif jennaan duraan dursee ati jaartee afur qabda biyya teenya bulchuun taatu. Maaliif jennaan namni gartee jaartee afur qabu maallaqa hedduu baasa ilmaanis gartee hedduu dhala akkanatti ersimaa gartee biyya teenya jeesuu deemtaa jedhaniin. Itti koflee duuba isaa fi pirezidaantiin lameen wal cinaa dhaabbatanii waan jeen anaa miti namni ikoonoomii ajjeesu jiru kunoo haas na cinaa dhaabbatu kanaa jee warra na cinaa dhaabbatu kanaatu ikoonoomii biyyaa ajjeesu jiraa jeen. Ani ikoonoomii biyyaa ajjeesu niin guddisa malee jeen akkami guddifta jaartee afur qabdaa jeniin waan jeen duuba ani jaartee afuriin qabaa baatiirraa guyyaa tokko masruufa baasaa jeen. Hoo atilleen gartee masruufa kee hoo atilleen masruufa kee isaan hundaafuu bakka takkatti masruufa isaanii kannee fi achi booda wanni takka tanii nan baasu hin jiru jeen. Ammoo warri na cinaa dhaabbatu kun jeen masruufa waan nan baasu kana dachaa 100 baasan jeen. Magaalaa tanarraa fireendi qaba jeen. Magaalaa tanarraa fireendi qaba. Magaalaa tanarraa fireendi qaba. Dhalaan gaa amalli isii namni hundinuu ni beeka. Wanni isiin gartee barbaaddu maallaqa wanni isiin taajira jala ceetuuf inumoo pirezidaantii hirkattee maal gaafattaa warri. Dhalaa hundaa miti gaa. Dhalaa jechuun irra caalaan akka dhalaatti. Tarabbii sodaannee gaa. Tarabbii sodaannee maallaqa hordofti. Akkas. Keessaafuu fireendi jechuu kiyya. Si galtee tarrammaan raasoo jiru fireendiidha beektaa. Amma tunis haadha tiyyaa dhukkubaa maallaqa fideetti jeen. Tunis amaariyoo kiyyaa dhukkubaa maallaqa fidi. Takkaa kunis haakimaan dhaqaa maallaqa fidi. Wanni inni baasu waan silaa dhalaa 10 olitti namni gartee yoo baase sanii ol inni dachaa baasa jeen. Duuba duraan dursee namni gartee firendii jala ce'u akka dubartii taate dhiira taate xumaaninaan qabu sabaatan qabu maallaqa harkatutti gammachuun qabu waan baase kana gartee deebi'ee ammaas itti sheenawa waa hundaafuu gartee inni jiruu nama dhama'ee jiraate jechuudha. Lammeessoo وجعل بينكم مودة ورحمة جي ربي سبحانه وتعالى. وجعل بينكم مودة ورحمة رب بينكم جي ملي بينكم وري ربنا الرهاسو جروكون جارسا جارتي دملي نما على جرومتي. مالف ربي سبحانه وتعالى ارجم ربي آياتها تو حديثة تو خيستي وانجي تزوج الودود والولود. نعم ودود الولود جي تلمانك غارت هرتو تاكا غارت سنجالتو إنما وغرتي جالل يجون تيقول فودانيتي ملي تربينا الرهاسو جرو تصندورا جاللان جامتو. مالف جنان قادما جامتي ملي تصندورا فرندي سلاو شريعة خسن جرتو قادما جامتي ملي جاللان جامتو جاللتي يقول فودن راسو جرا ملي ربي سبحانه وتعالى ترى راسو تنجرو. أما جولين تيني الرغدان سيدا osoo wajji haasoo jiru mee gartee ummatiyaatti dawwaleeti dhaabbadhu jaan takka isiilleen gartee obboleettii takka inni dawwalee dhaabbadhu jettiin kaantutti dawwalee beek firendi kaantutti dawwalee takka firendi taantutti dawwalee akkasitti gartee wal sobu jira jechuudha. Namni gartee akkasi wal sobu jira ammaan tana ijoolleen teenya dardaraatiif ta dubaraatiis sheenii teenya tokko gaafa kaawwan jee laa ya'ba ziwaaja illaa caahirun aw faajirun jee namni fuudhaa fi heeruma didu hin jiru nama gartee illaa faajirun nama karaa rabbiirraa bahee badi jiru yoo badii hojjetu jiraate maaltu fuudhaan isa geere waan barbaadu alattu harkatu jira. Taakka lammaffaa aw caahirun. Nama gartee gaafa Ziyaad Barree gaafa mootummaa Somaalee san, uummanni keenya akkama himaa isatti hima. Ziyaad Barreen kun dhiira hundaa'uu qaama saalaati irraa ciree jaan. Allahu akbar. Duuba nama gaafa Ziyaad Barree yoo taate malee jaan. Takkaa'oo gartee nama faajira yoo taate malee namni fuudha didu takkaa heeruma didu tokkolleen hin jirtu jaan. Intalmaan heerumni gaafa akkana akkanaatiin akkanatti gartee qabeenya harkadhee biyyatti warra keenyaaf maariyyoo godhee achi booda heerumu. Gaafa akkana akkanaatiin warra keenya baadiyyaarraa baaseetiin achi booda fuudhu. Jidduu tanatti gartee akkamna jiraan isaan jaantuun firendi. Tun hundinuu baaxila gartee nuti oofu jirru. Obboleen kiyya, xiqqoo qabnu Rabbiin barakaa keessa nuuf kaaya. Gara gartee fuudhaa fi heeruma shayni keenya isin afeeru jira. Insha Allahu ta'ala dhihaadhaa yaamina isaa kana. Yaamina Rabbiiti hawwadhaa insha Allah. Barakallah fiik, sheekh keenya, insha Allah dhageessanii gurra isin calawu. Fuudhaa fi heerumni barakaa qaba. Insha Allah hadiisa ergamaa Rabbiitillee waliin gad laaluuf teenya, Quraan ayata hedduu hafee. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jaalala fuudha dura hunda haram godhe. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Duuba ayata kanarratti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gad oofee maal jee? Inna fi dhalika la aayaatin liqawmin yatafakkaruun. Maal keessa? Jaalalaa fi rahmataa fi idduu gartee jaarsaaf jaartii kaaye kanatti inna fi dhalika la aayaatin, gartee mallattoo tokkummaa Rabbiiti jechuu. Maaliif intala hin beeyne ta warri isaanii biyyarraa akkanumatti kas hin beeyne kanatti nama Rabbi sodaatu jedhanii si kennan, isiin biyyatan dhuftee takka Ameerikaa dhuftee biyya adda addaatti wal arkan, jaalalti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala iddoo kaa liqawmin yatafakkaruun, laakiin warra gartee gallan laaluuf jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Duuba insha Allahu ta'ala fuudha gartee ammaan tana nama tokkoon naa hime, fuudha tahriibaa jedhanii jira. Tahriiba beektaa? Wayita biyyaa karaa Jabuutii kanaan Fuudha deeman. Baqaa. Baqaa jechuudha. Intala gartee abbaan, haati, obboleeyyan jiru, ka adeerri jiru nikaa godhuuf saahibuma isaatti qulwallaa wajjin nikaa godhaaf. Dhageessaa harkasii? Subhaanallah. Duuba ikhwatal iimaan wal islaam, nikaa qulwallaa wajjin godhee deema. Achirraa Yaman waliin deeman, Yaman irraa Su'uudidha. Jiruun isaanii guutuun waan akkanaa kanaatu jiruu taaribaan keessa jira. Nuti gartee ammaan tana jiruu islaamummaa ta dhugaa, ta gartee sobaa sun ta'in ta dhugaa san haasawaa jirra. Insha Allahu ta'ala Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nikaa, akkaataa nikaatis, akkaataa fuudhaa heerumaa Rabbiin gartee lafa nuu kaayee waan jee, wa ankihul ayaama minkum wassaalihiina min ibaadikum jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Maalitti fedhame? Rabbi subhaanahu wa ta'ala wa ankihuu, fuusisaadha. Akkasuma ammallee ergamaan Rabbiilleen sallallahu alaihi wasallam akka gartee hadiisa keessatti nu himetti waan jee, intala warrarraa fuudhanii jee. Shari'aa islaamaatti nikaa jechuun waan gartee abbaan isii yoo abbaan du'e obboleessisii takka adeerri akkasitti gartee achirraa gad dhufu malee waan akkamnatti gartee namni karaa deemu ifii waan fedhe qara'u miti. Sharxiin nikaadhaa duraan dursee waa sadii jaan. Sadeen takkaffaa almahabba. Jarri kun lameen walii ta'u. Lammeessoo ragaa. Ragaan jiraachuu. Sadeessoo abbaan gartee waliyyiin isiin haa godhu. Walii jechuun abbaa yookaan adeera yookaan obboleessa akkasitti gartee nama isit dhihaatuutu ni haa godha malee akkamnan namni karaarra deemu. Zaman ammaan tanaa telefoonni tolee jira. Namni uzuriin takkallee hin jirtu. Itoophiyaa gartee bakka duratti waan takka takka qilleensi hin jirre, waan takka hin jirre, ammaan tana kun baadiyyaa hunda keessa namni telefoona qaba. Kun haasawaa loonfaa jala gartee gaara keessa deema. Uzuriin takkallee nu zaman ammaatti uzuriin nuti himannu hin jirtu. Kanaafuu gartee namni maan akkamitti karaa deemu nikaan akkanaa baaxila. Inuu san bira kutee warra magaalaa keessa jiru. Biyya tana taatee, biyyoota gartee Arabaa keessa taatee, zaman ammaan tanaa maaltu jira? Odoo warra hin dubbifne, odoo nam tokkotti hin dubbanne, gurbumaa fi intalti wal qabatanii takkaa saahiba isaa wajjin kaanii qaadii jedhanii bira dhaqan. Kunis akkamna gartee waan takka hin gaafatu, usetuma cal jeenni kajahidha. Kun hundinuu baaxila. Nikaan akkanaa hin jiru. Taa gartee akka ammaan tana ati jettu kanallee nikaan kunillee hin jiru. Laazima nikaan abbaan osoo jiruu namni abbaan fedhe nam tokkollee nikaa godhuu hin danda'u. Abbaan dirqama dawwalamee gaafatamuu qaba. Gaafata abbaa gartee gaafatuu qabanii, yoo abbaan hin jiraanne ilmaa fi maali obboleessaa fi adeera. Isaan keessaa gartee nikaa godhuu qaban malee akkamnatti gartee namni caljee ifumaaf abbaan fedhe akkamna karaarra deemee intala namaa gartee nikaa godhuun hin jiru tokkolleen, shari'aan Islaamaa hin hayyamtu. Okay. Duuba Yooniif Rabbiin abbaan hin jiraanne, obboleessi hin jiraanne, adeerri hin jiraanne, warri gartee karaa Akaakoon abbaa ni isii godha. kun yoo hin jiraanne. Akaakoon yoo jiraatu godha. Abbaa yoo akaakoon jiraate, akaakoon akkuma abbaati. Irra guddaadha hojii abbaa. Laakiin ammoo yoo warri kun jiraachuu baate booda karaa qaadii deeman malee, qaadii sanuu gaa ragaa fi waa hundaa wajjin akkasitti gartee bakka ragaan jirutti, bakka warri lameen wal jaalate jirutti, bakka maariin jirtutti akkasin nakaan godhame jechuudha. Takka maariin harkarratti, takka qadaarratti malee akkamnatti gartee taa uummanni keenya takka gartee bakka qaadii bira waliin ce'u, takka akkamnatti karaarratti manguddoo yaama, mee manguddoo yaama wal istaatanii mee abalu mee irra nu buusi gaa faatiyaa jee, akkamnatti gartee namni waan kaate keessa kaatee nikaa godhu kun gartee manguddoo soddaati malee manguddoo shari'aatii miti, hin jirtu nikaan akkasii. Gabroottan Rabbi subhaanahu wa ta'ala warra fuudhuu qabu, warra gartee subhaanahu wa ta'ala ni karratti kaasee jira maantan ayata kana keessatti ayaamaa je'ee, saalihiina je'ee, gabroottan keessanirraa je'ee, wa imaa'ikum je'ee ayata kana keessatti Rabbi subhaanahu wa ta'ala dubbate. Si galee, ayata kana keessatti Rabbiin maal godhu jira? Ankihuun sun Fuusisaa. Fuusisaadhaa miire namtichi gartee inni bira dalaga nama bira dalaganii moo warri gartee amma jara kan fuusisu ayata kana dabarsime. طيب kanarratti wanni jiru Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ayata tana keessatti tokkoffaa gartee nama waa takka hin qabne irraa haasawa. Lammeessaa gabroota, akkasuma ammallee bilisa gartee warra gaggaarii. Waan kana uummanni keenya duraanumaa'u aadaarraa qaban. Alhamdulillah, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala uummata keenya tana waffaqsiise. Aadaarraa qabaachuun isaanii kami? Uummanni keenya durumaa'u akka gartee isin hundinuu beektan haaloo ja'anii jira. Haaloo jechuun nama abalu tokko fuudhuu deema, mee atis gartee waan dandeessu fidi. Bo'aan jimaa kataaraa takka kanne jaa. Aboo mee waan dandeessu fidi. Bo'aan gartee raada tana fuudhaa kannaaf. Fuudhuuf deema jennaan namummaa tokko gartee namnummaan tokko haa biran dhaabbannan jiru. Kaan muka fidee, kaan maal fidee, kaan citaa manaan ajjeeran fidee, guyyaa waa xiqqoo keessa mana godhanii ijaaranii fuusisanii akkasi biraa deeman jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka gartee warra kana hundaa'uu cinaa dhaabbannee gargaarree fuusifnu. Maaliif, ta duraa akhlaaqa gaarii irraa, ta lammeessaa sadaqaadha, akkasuma ammallee hawaasa kan akka hin banne wanni kun tisite jechuudha. Yookaan namni miskiina waan fuudhuun hin qabu karaa badii dabra jechuudha. In yakuunuu fuqaraa'a yughnihim Allahu subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yoo isaan hiyyeessa ta'anillee Rabbiin isaan duroomsaa jee. Fakkeenyaaf duba asirratti aayanni wanni nuu kannu namni miskiinni shilingii hin qabne illee fuudhuu qaba jechuudha. Kuni tawakkula Rabbiitii wajjin walitti hidhaa qabdi. Yooniif uummanni kun dura waan jiru namnummaan tokko Rabbirra kaayyatee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hongeesse wallaahi duniyaa tanarra hin jiru. Maal yooniif gartee inni an haraam sanirraa tiifamee, mee akkuma Rabbiin na razaqnee laalaa, yoon an gartee haraam irraa tiifame Rabbiin na razaqaa je'ee murteeffatee fuudhe. Hattaa inuu sanii mitiiti, biyyatti mana faa keessaa nama warri faa manaa keessaa duraa bahaniiti isatti fuusisan, ofii warra ollaa faa dhaqanii. Kan wanni takka mana kana keessa hin jirre jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yeroo xiqqoo kun warruma santu ilmaan hunda waliin horee jechuun waa xiqqishoo takka irratti jechuun waan hanga fooqii takka irra ijaaran irratti ilmaan waliin horee, haadha abaluu taatee, abbaa abaluu ta'ee, akka ajaa'ibaa kana guddatanii namni kun gartee bakka gaha. Kun akka gartee tawakkula abbaatii wajjin walitti hidhaa qabdi. Yoo gartee abbaan nama gartee waswaasu ta'e soomanuu qaba. Yoo gartee Rabbi nama gartee imanni isaa waswaasu ta'e. Laakiin ammoo yoo inni gartee haraam kanarraa tiifamee ijaan waa laaluurraa, takkaa gurraan gartee dhageeffachuurraa, dubbisuurraa, kan hundarraa je'ee gartee inni kan niyatu taate. Sahabaa keessaa. Rabbi subhaanahu wa ta'ala isaan razaqu malee. Naam, jazakallah khairan. إخوة الإيمان والإسلام، namni gartee yoo miskiina ta'e illee fuudhuu akka danda'u hadiisa jira sahiha. Sahaabtichi gartee ergamaa Rabbiitiin sallallahu alaihi wasallam gartee ergamaan Rabbii intaloo ta lubbuu ergamaa Rabbiitii kennitee, ergamaan Rabbii gartee hajaa ittiin qabu barana fuudhu je'ee intala san didee, sahaabtichi kaan bari'aa ergamaa Rabbii naa fuudhaa jeeni. Laal gartee kullu laaqixin lahu saaqit jaa Rabni. Nama gartee namni biraan feenes nama fedhu jira. Yaa ergamaa Rabbii ana fuusi jeen gartee. Boodarra deemee deemee hadiisni sun gaasii adda baasaa, walaw khaatama min hadiidin. Eegas booda zawwajnaaka biman ma'aka min alquraan jeen ergamaan Rabbii. Naam. Mee kana adda baasi re'ee. Ni jira jechuudha. Waan ajaa'ibaan na yaadachiifte sahabaa tokkotu jira. Maqaan isaa Juleybiib jedhaniin. Radiyallahu anhu. Juleybiib kun nama gartee sahabaa keessaa bargaa naaf isa biratti bilgeetii bara. Huccuun borsaa nu guutuudha. Akkasuma faamiliin teenya guutuudha. Juleybiib kun fira tokko hin qabu. Subhaanallah. Akkasuma wajjin ammallee shilingii takka qabu. Shilingii takka. Wallaahi waan jedhan duuba huccuu tana cinaa uffatee cinaa marataa jedhan. Cinaa gartee uffateeti cinaa qaamatti uffatee cinaa gartee akkasuma ammallee akka hansoolaatti uffata kaawoo akka gaabiitti uffataa jedhan. Juleebii kun duuba amma osumaa gartee isaa akka miskiinaa kana guyyaa kaan ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam Sallallahu alaihi wasallam. Dhufeeti akkamna ilaaleetti ergamaan Rabbii guyyaa kaan waan jeen alaa tatazawwaju yaa Juleebiib jeen. Saboo Juleebiib ati hin fuutuu hii jeen. Amma gaa isa ajaa'ibatti taate haa ergamaan Rabbii isaa maaluma jedha. Yaa ergamaa Rabbii mee gartee nama gosa takka hin qabne fira tokko hin qabne shilingii takka hin qabne eenyum namuma akkamtu fuusisa jetteeti yaa ergamaa Rabbii kana naan jetta jeen. Naam. Guyyaa lammeessoo illee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam laaleetuma alaa tatazawwaju yaa Juleebiib itti kofle. Saboo ati gurbaan fuutu numa jaan. Yaa ergamaa Rabbii na dhagartu kanan jiru. Eenyu mee kan intala isaa sanna kannu ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam itti seeqateetuma raawwise. Guyyaa sadaffaa akkasuma ammallee saboo ati yaa Juleebiib fuudhumaan siin jaan fuutu jeen. Amma gaa baatte ergamaan Rabbii nagee akkana naan hin jiru laazima gartee waan kana chee godhuun qaba jeeti mee yaa ergamaa Rabbii kunoo gartee an shilingii takka hin qabu fira tokko hin qabu hayaa na fuusisi gaa akkamittiin fuudhu jennaan ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam beenuu warra abaluu abaluu dhaqii ergamaan Rabbii intala teessan kannaafi je'ee jeen jeen. Sallallahu alaihi wasallam. Subhaanallah. Sallallahu alaihi wasallam. Mee seenaa tana dhageeffadhaa waan ajaa'iba isinitti ta'u. Amma gurbaan kun ka'eetti deeme manarraa. Eessa dhaquu deemanii beektanii ka shilingii takka hin qabne, ka manguddoon takka wajjin jirre, ka waan takka harkaa hin qabne, si galtee ka waan guduunfaa jedhamu harkaa hin qabne, ka'eetti deemee warra intalaa tana dhaqe. Allahu akbar. Dhaqee hulaa dhadhee. Hulaa dhadhawinaan amma gandi eenyu eenyu jenna ana Juleebii barra. Hayi Juleebii barraan tana maaltu fide? Saniifuu intaltu sun ni bareeddii mi jallaal bishaan fakkaatti jaan. Amma wayita kana hulaarraa banan. Dhaqeeti seenee duuba waan je'een ergamaa Rabbiitu ni ergee jeen. Sallallahu alaihi wasallam. Duuba ergamaa Rabbiitu ni ergee haajaafin dhufee ergamaa Rabbiin ni erge. Hay marhaban bik dhiyaadhu ol seeni kottu taa'i maal si kennan ergamaan Rabbii maal jee si erge. Ja'aniiti isaan hundinuu akka malee gartee dhiheessanii akka malee gartee ajaa'iban. Duuba wayita gartee isaan akka malee gartee isa sahaabticha kana ajaa'ibanii maal jee si erge waan feete ergadhu waan ergamaan Rabbii si erge jedhanii gaa isaan amma yoom intala gaafataa ta'an tirree. Jennaan bar ergamaan Rabbii intala teessan kannaaf je'ee Allahu akbar. je'eeni bar. Achumatti mataan dachiiseen yaa booga ammaan tana diduudhaaf ergamaa Rabbii erge. Kennuudhaaf gurbaan kan amma haasofne kana. Amma wayita kana waan godhan wallaalanii intalti ni dhageessi beek. Waan jaaniin bas hayyee akkana jee bas inshaallah bareeda gaa'ii irraa mareenneeti akkasi deebisaa sii kanninaa ati maan tana ofirraa deemi inshaallah irraa wal mareennee sii deebifnaa janiin. Wayita isaan akkana janiin intalti dhageessi. Amma gartee dubbiin tun isaan gadi hin seenne harkitee jirti intalti. Aturiiduuna an taruddu rasuula rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam jetteen. Hay isin akkas hin jenne ergaa gartee ergamaa Rabbiiti hay isin deebisuu feetanii jetteen. Wallaahi gartee isin waan feetan jettanillee murtiin ergamaan Rabbii naan jee naa taate jetteen intaltee. Subhaanallah. Dubartii kana jira obboleeyyan keenya. Tagartee diin islaamaa kanaaf muratte. Yoo niif gartee ati Rabbiif taate wallaahi Rabbiin man kaana lillaahi kaana Allahu lahu. Nama Rabbiif ta'e Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ni tahaaf. Duuba wayita kana isiin akkas jennaan faamilii haadha abbaan rifatan. Intalti kana jettee gartee nuti ammaan tan yoo gara gaggallu taate dubbiin butun booda akkam ijaanii wayita isaan gara gaggalan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa samiirraa quraana buusee maal jedhe? ما كان للمؤمنين والمؤمنات مو مال جت يعني سن أن يكون لهم الخيار يا ربي سبحانه وتعالى ويتربي في إرجمان إسا مرتي قد إساني فلنان هنتاني والربين قرتي إسان رمرتي سراجي ويتسان أكشت قرتي إيجا ويتا أينكون إسان ربو تدوبا ربين إيجا آية خنا إسان ربو سي أكشت قربا سجاماني خنا نفجتشو دوبا قربان كون shilingii takka malee intala gartee arabaa intala gartee intala hunda caaltu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isa fuusise. Kanaafuu miskiinummaa waan fuudha nama dhorku miti waan gartee keezii takkaa gartee awwaan fuudhuun hin qabu kanaafuu gartee badii dalaguun qabaa jennee nuuf. Keessahuu biyya amma nuti jiru tana keessatti beektaa wayita gartee intala laallatee fuudhuu deemu shari'aa ni qabaayii jaan beektaa shari'aa beektaa sheekh shari'aa islaamaan baana ni beek maallaqa ni qabaayii talammada maandeeta ni qabaayii jaan. تصدفها حوالان سن بيتي جان بيتا دوب ربي سبحانه وتعالى اتنو خاص مال جي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فانكحوا ما طاب لكم من النساء يا ربي سبحانه وتعالى خمسكينات اللين فورو دندايجو حديث ارجما ربي الله صلى الله عليه وسلم ارجما ربي شباب اللي فودرت خاصو توري مال جي ارجما ربي يا معشر الشباب من استطاع منكم الباء اما دبين نفتيجو اما غرتي شبابني خينيا ابو مان فونه angartee ijoolletti huccuu bituu baambarsi bituu danda'u jaa akkamirraa gartee dubbisan. Rabbi subhaanahu wa ta'ala waan jee duuba waan shayxaanni haasa'e wayita dubbatu. الشيطان يعدكم الفقر والله يعدكم مغفرة ورحمة. شيطاني مسكينummaa gartee isiniif duraan dursee obboleen kiyya Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nama gartee qalbiin isaa gizee hundaa'u takkaa'u gartee rakkoo yaaddu. ربي سبحانه وتعالى هنفد إرجما ربي صلى الله عليه وسلم وانجئ تفاؤل ربي انقرتي تفاؤل خيري جالتاجي إرجما ربي اللي صلى الله عليه وسلم تفاؤل خيري جالت أتمال نماتو قرتي هنو أبلو فوده أمان تنا قرتي إلمو نساء وان قرتي نياتون قبدو وان دويدون قبدو أن قرتي وان فوده ربي نكنا نقودا هاي ربي رزقي تي akka abaluutiin si godhaa je'ee gara rabbiin akkasi si murteesse moo gartee waahii si godhame akka gartee ati yooni fuutee akka abaluu sanitti ilmoo waan nyaachiftu dhabdu kiraa waan mana gartee kiraa kafaltu dhabdu rabbii si murteessee gartee waahii si dhufte maaliif beeyta mee hangamii hangam hashilingii takkaan malee jartii fuudhee rabbiin subhaanahu wa ta'ala dalagaa xiqqoo takka rabbiin barakaa keessa kaayee fi irra gartee qabaataa warra abbootii qabeenyaa keessa lakkaa'amu. Warra keenya biyyaa abbootii qabeenyaa tana dila tana bara faamiliin dachii xiqqoo takka irratti mee gartee tana qotadhaati gartee kun mana tanarra jaaradhaa dalagadhaa jiraadhaa jetteeti fuusifte. Namni qabeenya dila kana itti kannee fuusisan jiru. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala harki isaa bal'aadha. Duraan dursee wanni gartee nurraa barbaachisu maali jennaan hamilee gaarii akkasuma mallee niyyaa gaarii. أنا عند ظن عبدي جي ربي سبحانه وتعالى حديث القدسي خستي. نعم شيخ أسرتي سيدي الدسيمروه يا بدي فما وأنا الدنمرو جرا دوبا وبلين كيا شبابني دردري وقرتي فودا جه غند قرتي خرابا جرن بيهندتي أسيتستي بكهندتي وري قرتي ألتي وابري سبيشالي namni alatti dhalaa haraamiin bare fuudhuu itti ulfaatti. Umriin teeni deemti. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala haraam sanillee irraa si gaafatu ta'a. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam namni isinirraa xaaxaa fuudhaa danda'e gartee yaa ma'ashara shabaab man istataa'a minkum ulbaa'a falyatazawwaj. Akkas jechuun wallaahi wa billaahi namutu namni isin dura haasa'u kun nama fuudhe gaafa fuunu gartee nama humaa qabuu miti. ومتكو تكار ربي سبحانه وتعالى نفوسه أرانتنا أمو خب آغا فجر غمچون انجرتو استرس الدورة استرس بيتني مي ياده الدون بنما هرمن الليل هنجرو واقران الليل واقدين ديمو يا ربي قرتي ربي توكل سيني ارجما ربي مال جل الله عليه وسلم لو تتوكلون على الله حق توكل يجي لا رزقكم كما يرزق الطير طير يجو مكسنتي مدباسي مالچو. Waan bararu hallaatti. Shimbirroon tawakkula qabdi jechuudha. Shimbirroon makhluuqa rabbi tawakkula qabdi maali? Wayi waan kana boru gabbee nyaadhaa qabdi. Ofiisan qabdi jechuudha dheexee nyaattu. Waan nama dheexee kadhatullee qabdi. Ayyee. Akkuma manaa baatetti kunoo akkuma ati argitu bar jettee manaa baate osuma achii fi achi qubattu rabbiin subhaanahu wa ta'ala riskii takka irra fida. Achumaa nyaattee garaa guuttattee galti. Maaliif akkuma gartee ammaasiis tawakkula jechuun dura rabbi akkaataan gartee rabbi irratti hirkatan malachaa iyyachaa je. Afaaniin gara miilaan kara qarree afaaniin ishee keechaa miilaan kara qarree jeeni je gaafa kaan. Hanga dandeessu dalagaa tattaafadhu ganama gartee gizeedhaan ganamfadhu dalagaa gartee hanga dandeessutti kheyri irratti dalagaaf tattaafadhu rabbiin subhaanahu wa ta'ala san keessa riskii si kaaya jechuudha malee fuudhii ol deebi'ii gartee coljii yaansoolaa gartee miilaan matatti hidhii usii gartee ciisii achitti rabbiin si fidaa jechuudha miti. Duuba jazaakallah khairan haqa dhugaan tawakkula san silaa qabaanne rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu razaqa. Riskiin ammallee bal'inni ka jiru wallaahi wa billaahi lakkuma ati ilmoo dhaltuu rabbiin si bal'isa. Lakkuma ati gartee jaartii fuutee shuuf namni gartee duraan $300 jiraatu hin dandeenye biyya Naayiroobii tan keessatti $300 sun jaartii fuudhee ilmaan dhalee nama gaaf. Barakaa keessa kaaya rabbi subhaanahu wa ta'ala. Si galee? Daran gaaf duraan saahibuma wajji dhadheeyatee gala torbaanuma lama bar torbaan lameen waan saahiban nyaata. Duuba ergamaan rabbi sallallahu alaihi wasallam ammas waan jee yaa ma'ashara shabaab jee fuudhaa je'eeti maal jee fa'innahu aghaddu lilbasar jee maali? Ija qaqqaba. Amma laal shabaaba meeqa masjida karaa lamaa jirra namuu masjida irra karaa lamaan beene jiru fagoo dhaabbannee wayita laallu haga intalti kurbaa dhoottutti ta diimafattee deemtu ta kofoo ta maali huccuu shari'aan hin feene uffattee deemtu kofoon uffatanii a'uuzu billah kana osoo laalu numa gorora dhaabbatee si galee hafuudhi jenneen hin fuune si galee agaddu lilbasari isa maalti fedhame jira. Egaa agaddu lilbasar arra hadiisa sheekaatiin himaa fi sheeka keenyaatu waan jee namni jee gizee dardaraa kana jee amma gizeeniif dardaraa kana gizee deemu lubbuun akkanatti dhalaa gartee karaarra dabartu tana itti goriitti gurmuun dhahii dabarti jeetti jee. Tan maqaraa deemtedha. Dhalaa akkana karaa san gurmuun dhahii dabri jetti jee gizee gartee karaa deemtu. Ammoo gartee eega fuutee booda jee amma yoo inni gartee muni tokko karaa cinaa dhaabbate sammuun kun akkam jettee dhaabbattanii ilaaltaa jee. Akkuma gartee nama ifirraa muka bira kutuu akkasuma waan takka gartee gargara hin baaftu jee. Maaliif qalbiin akka gartee duraanii sana rarraatee hin jirtu jechuudha. Waan takka wanni ati yaaddu hin jirtu rabbiin subhaanahu wa ta'ala sakiinaatti buusa achi booda gartee ibaadaa isaa malee waan takka wanni inni yaadu hin jiru jechuudha. Ija isaa gaqqabachuu qaba jechuudha. Warri gartee footoo dhalaadhaa ta feesbuuk irra laxxafamte ilaaluullee keessa ni seenaa. Agaddu lilbasar. Laalinsi beektaa ta onlaayinaa taate ta gartee laayifii ta gartee lafa waliin jiran taate takkallee garaagarummaan qabu. Dooktar Zaakir Naayik asirratti gaafa kaan Dooktar Zaakiriin saahiba kiyya jee walii yaana jee karaa osoo yaanuu intalti takka nu dura dhuftee jee andafeetiin ija qaqqabadde jee gurbaan ni ilaale jee hay maaliif ilaalte naani barra ta duraatuun fixannee jee rabbiin gartee ta duraa hajamee jira jee ta duraatuun fixannee san ilaalaa jee beektaa agaddu lilbasari ija gartee gadi isinii cabsiti jee gartee ija qaqqabachuudhaaf maaliif shabaabni keenya irraan tanaa footoolee laxxafamte adda addaallee wanni jala seentee meeqoo inni bareeddi ilaaleetiin fuudhaa akkas jaabarra. Intala karaa deemtullee amma nama akkas naan jee jira sheekha haa laallatinaa jettanii dhiisaa gaawwan irraa waan akkana laallannu malee fuuna ija. Aya akkasumatti rabbiin maal jee ammas ergama rabbi sallallahu alaihi wasallam waa ahsanu lilfarji. Tayyib. Dura gartee waa'ee laallachuu kanarratti laallachuudhaa fi waa'uma laaluu kanarratti illee waatu jira. Laalulleen warra tokko jira warra hadiisa gartee ta duraa teeti ta lammadaa ta sheexanaa ta'e hadiisa jiru. Bas egaa akkas taanaan eega gartee ta duraa ta'e taatu taate hadiisaa jee takkittuma duraa tana eega laalte ijarraan libsannee jedhan. Sirri laaluu qaba jechuudha. Ta duraa tana gartee sirri laalleeti hogguu ta duraa gartee hanga isiin dabrutti tanuma duraa tanarraa gartee ijaan libsannee khalaas ta walii jechuun isaan akkamiin faaman. Yoo gartee ijarraa libsachuu baatte tanuma duraatii akkasii faaman jechuudha. Ta duraatiin hadiisni hajee eega arkite irraa qaqqabadhu jechuudha malee ta duraati jechuun. Tanuma dura ta duraa yoo kara biroo laalte itti deebite lammata ja'amti malee, ta duraa gartee yoo irraa libsachuu baate ta duraa hin ja'amtu. Ta duraa takkitti tana sirrii laalii jechuudhaa miti. Akkasi ta lammeessoodhaa gartee wa ahsanu lil farji. Namni gartee wayita fuudhe, shari'aan adaba nama fuudheetii fi adaba nama fuudheenii adda adda goote. Amma fakkeenyaaf namni yoo zinaa ka godhu taate, akka shari'aa islaamaatti hogguu 100 garafama. Yooniif ka gartee osoo hin fuudhin zinaa godhu taate. Achi booda biyyarraa amma tokko ari'ama. Yoo fuudhee hoo? Ijjeefama. Hukumiin isaa du'a. Maaliif?